akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanalii keenyaa sagantaan kun sagantaa fayyaa yeroodha yerootti simbiraan ga'uudha odeeffannoo fayyaa garaagaraa dhimmoota garaagaraa irratti simbiraan ga'aa turreerraa har'as odeeffannoo fayyaa addaa qabadheessi diddaadheen jira kan isin waliin tu'an dr Nafyad Getudha namoonni haaraan dhuftan yoo jiraattan chaanalii keenya laayik gochuun jalqabuudhaan yeroo yerootti immoo odeeffannoo gabaabaa odeeffannoo fayyaa wayitaa argachuudhaaf sabskiraayib gochuudhaan maamila taasisan jedha hanga xumura sagantaa keenyatti nu hordofaa. Egaa hin kabajamtoota hordoftoota chaanalii keenyaa sagantaan kun akkuma beektan sagantaa fayyaa yeroodha yerootti simbiraan geenyudha. Sagantaa keenya guyyaa irraatiin gaaffii namoonni hedduminaan nu gaafatan. Baay'ee karaa peejii baay'een keessan na beektu karaa feesbuuk peejii gaaffiiwwan hedduutu ka'a. Gaaffiiwwan kallattii garaagaraan ka'an keessaa tokko meeshaa dhiiraa yookiin immoo qaama saalaa dhiiraa akkamitti guddisuu hin danda'ama? Dhuguma namoonni tokko tokko dibata garaagaraa nutti ergu qoricha garaagaraa nutti erguudhaan wanti akkasii jira kan jedhu gaaffii garaagaraa gaafatamaa turre. Mee gaaffii kanaaf deebii gabaabaa isiniif dhiyeessee dhiyaadha. Jalqabarratti qaamni saalaa dhiiraa guddaa kan jennu yookiin normaal kan jennu amma mi'oo ta'edha. Xiqqaa kan jennu immoo amma mi'oo ta'edha kan jedhu barumsi baay'ee barbaachisa. Isa booda wantoonni garaagaraa jiru tariitii weebsaayitii garaagaraa irratti namoonni garaagaraa immoo maxxansan arguu dandeessu wantoonni kunniin. Dhuguma qaama saalaa dhiiraa ni guddisu saayid ifeektii akkamii qabu miidhaa akkamiis immoo namarraan ga'uu danda'u kan jedhu hanga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turuun dagatanaas hin jedhu. Egaa dhaggeeffattoota keenya akkuma jalqabaatti kaasuuf ture risee qorannoowwan garaagaraa dalagamee akka ibsutti dhiironni baay'een qaama saalaa isaanii namoota kaan wajjin kompeer gochuudhaan qaamni saalaa koo xiqqaadhaa haadha manaa yookiin immoo hiriyyaa koo gammachiisuu hin danda'u. Maal gochuun qabaa jedhanii kan dhiphatan baay'een isaanii jiru. Sababa kanarraa kan keessa namoonni rakkoo xiinsamuudhaaf saaxilaman baay'een isaanii jiru jechuudha. Mee asirratti qaamni saalaa dhiiraa tokko saayizii isaa yookiin immoo dheerinni isaa meeqa kan jiru dhaloo dandeenya. Fakkeenya sun hiikaas hin danda'a. Yeroo baay'ee kun muuziidha. Qaama saalaa dhiiraa baasisiis agarsiisuu hin dandeenyu. Qaamni saalaa dhiiraa tokko akkuma beekamu. Hiddoonni dhiigaa baay'een isaa keessa jiru. Hiddoonni dhiigaa sun yommuu dhiigaan guutamudha kan inni guddatu jechuudha. Yeroo sanatti baay'ee ka'a jechuudha. Ciisees immoo fakkeenyaaf amma yeroo kaanitti immoo yeroo takka takka gadi bu'uu danda'a jechuudha saayizii isaa. Kanaaf jalqabarratti saayizii dhiiraa yookiin immoo dheerinnii fi furdinni isaa hagam ta'uu qaba. Gama saayinsiitti kan mirkanaa'e kan jedhu kan waliin ilaalu ta'a. Kanaaf hanga xumura sagantaa keenyatti nu hordofan affeerraa kooti. Egaa akkuma beekamu. Qaamni saalaa dhiiraa tokko kan meeshaa yeroo koo keessumaatti yeroo fedhiin dhufee yommuu ka'u jechuudha. Yeroo sana kan meeshaa goonu dheerinni isaa akkuma argitan irratti dheerinni isaa avireejii kaanii fakkeenyaaf namoota baay'ee irratti qoratamee jiru namoota hedduu irratti qorannoon dhiirota hedduu irratti gaggeeffame tokko akka agarsiisutti dheerinni isaa seentimeetira 13.12 kun fakkeenyaaf qaama saalaa dhiiraa yoo jennee ka'ee dheerinni isaa kana meeshaa goona jechuudha. Avireejii kaanii normaal kan jennu kan namoota hedduu kan beekamu seentimeetira 13.12 jechuudha dheerinni isaa. Jechuun inchii 5.17 irratti fakkaata akkasii. Gama biraatiin immoo sarkamfiraans kan jennu jira. Bal'inni isaa kun akkamitti meeshar ta'a kan jedhuun immoo teepimeetirii meeshaa ittiin seentimeetira safaraniin mudhii isaa kanaa bal'inni isaa meeshar gochuudhaan 11.66 cm yookiin immoo 4.5 inchi ta'a jechuudha. Kun qorannoo garaagaraa kan baasee kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee maayikiroo piinas kan jedhaman jiru. Kana jechuun qaamni saalaa dhiiraa baay'ee xiqqaa ta'ee dhalatu kan jennu. Kunis immoo akka dhaabbanni garaagaraa baasee kan qorannoo garaagaraa kan dhiyeessutti qaamni saalaa dhiiraa seentimeetira 7.5 gadi yoo ta'u dheerinni isaa jechuudha. Dheerinni isaa seentimeetira 7.5 gadi yookiin immoo inchii 3 gadi yoo ta'e maayikiroo piinas kan jennu koomaniidha. Keessi kun baay'inaan ni argama darbee ni argama jechuudha. Namoonni akkasii sarjarii illee amma isaan barbaadutti illee rukoo jira jechuudha. Kanaaf maal jechuu barbaadani qorannoo qoratame kun akka mirkaneessutti dhiironni baay'een qaamni saalaa isaanii xiqqaadha jedhanii amananii qaamni saalaa isaanii yommuu safarame yookiin immoo yommuu bikkamee ilaalamu normaal ta'ee yeroo itti argamu jechuudha. Shamarran baay'ee yeroo isaatti gammachiisan argudhanii jechuudha. Qorannoon garaagaraa gaa dhimmoota kanarratti yeroo baay'een qoratama. Maaliif gaaffii namoota baay'ee gaafatan sababii ta'eef kun namoonni baay'een xiinsamuu akka isaatti illee godhe jechuudha. Kan biraa qaama saalaa dhiiraa maal guddisa?
ega qorichoonni gara gara abbanni food and drug administration kan approve godhan jiru qaama saalaa dhiiraa guddisuudhaaf wantoonni gara gara hin ka'u tarii websaayitii gara gara irratti wantoota baay'ee arguu dandeessu bifa qorichaatiin kan jiru bifa looshiniitiin kan dibatamu taayitaaniif jeebkinyo namna gaafatis ture irraa sarjarii akkasumas immoo marfee diruudhaan kan jedhu maal kiree sitti waan danda'a yookiin immoo harkisuudhaan qaama saalaa dhiiraa ni guddata kan jedhes jiru jechuudha baay'ee namoota. Egaa akkuma beekamu yeroo baay'ee qorichoonnii fi dibatoonni kunniin approved hin taane abbata qoricha addunyaaf food and drug administration kanaan approved hin taane namoonni baay'een yeroo baay'ee websaayitii garaa garaa sooshaal miidiyaa irratti yeroo beeksifaman argina wantoonni kunniin tokkoffaa saayid ifeektii isaan balaadha yeroo dhiiraaf fayyadamna miidhaa namarraan ga'uu danda'u lammaffaa immoo amma jedhamu miti fakkeenyaaf amma qaama saalaa guddisaa dibata kennamu jira qorichi kennamu jedhamu malee hin guddisu yerootti qorannoo garaa garaa namoonni godhaa turan dhimma kanarratti. Fakkeenyaaf amma tokko tokko jira kan qaama saalaa dhiiraa ujummoo isaa dhiigaan akka guutamu kan godhan jiru kan dibati garaa garaa yookiin akka jabaatu kan godhamu jedha gan yeroodhaaf malee teempiraariidha isa wali dadhabsiisaa deema kan jedhu summa qorannoon tokko tokko mirkaneessa. Gama biraatiin amma sarjariin immoo jira fakkeenyaaf amma namoota sirriitti meeraa maayikiroopiinas kan jennu yookiin immoo saayiziin qaama saalaa dhiiraa isaanii baay'ee xiqqaa kan turuu tokko sentiimeetira gadi kan ta'e maal godhu sarjariin hojjetamu jira sarjarii gosa garaagaraadha kan hojjetamu fakkeenyaaf immoo faatii fuudhanii qaama saalaa dhiiraa keessatti injeekti gochuudhaan akka inni bakka gochuudhaan akka inni dhiitoo gochuu danda'a kan jiru sarjariiwwan gosa garaagaraa jira baay'inaan yoo sirriitti dubbadhe tarii isiniif galu dhiisuu danda'a. Garuu sassasreetiin isaa amma kanatti miti baay'ee amma abdatamus miti koompilikeeshinii qaba madaa'uu danda'a infeekshinii garaagaraaf saaxilamuu danda'a kan jedhu qorattoonni garaagaraa ni beeksisu jechuudha. Kan biraan immoo vaakiyuum kan jedhamu jira fakkeenyaaf immoo vaakiyuumiidhaan tuubboodhaan gosootanii qaama isaanii akka bahu yookiin immoo dhiigaan akka guutamu kan godhan namoonni godhan jiru kunis immoo miidhaa hamaa geessuu danda'a. Kanaaf of eeggannoo gochuun baay'ee barbaachisaadha. Inni kan biraa harkisuudhaan immoo wantoota tiraakshinii garaa garaa fayyadamuudhaan kan harkisan jiru kunis immoo rakkoo garaa garaa irraas ga'uu danda'a waan ta'eef fakkeenyaaf amma yeroo baay'ee sarjarii kana kan dalagamu namoota saayinsisaa baay'ee xiqqaa ta'e baay'ee xiqqaadha maayikiroopiinas jechuun saayinsisaa baay'ee xiqqaadha namoota 7.5 cm gaafa koo jechuun baay'ee xiqqoo oolaalle amma kanaan geessu jechuudha. Kanaaf maal jechuu barbaade inni tokkoffaa namoonni baay'inaanii saayinsiin qaamni saalaa dhiiraa koo xiqqaadha jettanii kan namoota kaan hojii wal kompeer gootee ilaaltanii sammuu keessa nuuf amansiisuu qabu qaamni saalaa dhiiraa kan nama hundumaa tokko miti garaagara kan baay'ee guddaas jira giddugaleessu jira garuu giddugaleessaan akkuma jalqabatanitti saayinsiisaa fi bal'isaa sana ta'a jechuudha. Kanaaf namoonni baay'een gaaffii nu gaafachaa jirtu gaaffii kana bifa kanaan akkasin hubattan hin barbaada jechuudha. Kan biraa sheeppii isaallee qaama isaallee yeroo baay'ee jallaa ta'e jechuu danda'a sababa garaagaraadhaan kan ka'e jechuudha. Kanaaf qorichoota garaagaraa dibata garaagaraa sammuu keessan dhiphisuu irraa sochii qaamaa gochuun gaariidha. Kan biraa immoo nyaatallee sirriitti soorachuun barbaachisaadha. Mooruuf namni tokko yommuu eksperiyaansi ta'aa deemu gaa'elamuu dhaabbataa deemus yeroo baay'ee baay'inaan wal quunnamsaa lama godhaniif jabaachaa deemu jechuun barbaadani. Kan biraa ispoortii fi immoo sochii qaamaa kan jenne namni tokko kun baay'ee furdachaa burcii baasaa deemu qaamni saalaa isaa baay'ee xiqqaataa deema waan ta'eef ulfaatinaa fi furdina galmalillee hir'isuu qabu isin jechuun barbaada. Saayinsiin dhoksaan qabu gaaffii namoota hedduu waan ta'eef bifa kanaan akkasiin hubattan hin barbaada. Qorichoonnii fi looshiniiwwan yeroo baay'ee bal'inaan akka beeksifamu miti isin jechuun barbaada. Xiqqoo yeroodhaaf waan gochuu danda'a garuu immoo parmaanentii. Fayyisuu danda'u gorsa yaala fudhachuun gaarii tarii namoonni qaamni saalaa isaanii dhiiraa isaanii ka'uu dandeenye yookiin immoo rakkoo garaagaraa qaba yoo jiraatan gorsa xiinsamuu fudhachuun baay'ee barbaachisaadha. Yeroo biraa barumsa isaa qabadhe isiniif dhiyaadha. Sheer sabiskiraayib gochuun dagatina. Ulfaadha. Dr. Nafyad Getuuti.